Bakka garaagaraa teessanii sagantaa keenyaa ordofaa kan jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya ashama akkam jirtu. Qophii addaa har'aa keessatti egaa keessummaa addaati kan qabannee dhiyaanne. Keessummaa addaa har'aa kana maaliif nu dhiyeessine jettanii iyyaafachaa nama turtaniidha. Egaa kaan kaan keessanii maqaadhaa itti moggaaftanii kan jirtanii bulloo maaliif callisee gurbaan diiman maaliif hin dhiyaanne kan jedhu nu gaafachaa turtan. Egaa har'aa qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan keenya har'aa hundi keessanuu kan eegaa turtanii Jawaar Mohaammad. Jawaar Mohaammad ana dabalatee egaa waggaa lamaan booda kan karaa iskiriiniitiin wal arguuf deemnu. Egaa Jawaar Mohaammad baga nagaadhaan gara OMN'ttis akkasumas warra si eegaa jiruu fi karaa iskiriiniitiin baga dhiyaattee baga nagaan dhuftee anaa dhufu hin jedha. Dayyani atii fi daawwattoonni OMN'is baga rabbi lubbuun jiraachise walitti nu deebise. Baga irraa baraartanii as geessanii baga walitti deemnee jira. Egaa daawwattoonni baay'een yookiin hordoftoonni baay'een namoonni baay'een maqaadhaas moggaasanii bulloo gurbaa diimaa jechaa turanii keessattuu yeroo mana hidhaa turtan keessatti sirbi bulloon mana hidhaa oolaa kan jedhu yeroo itti sirbametu ture. Egaa keessattuu bultii 40 yeroo nyaata lagattan sanatti yaaddoo guddaa ture uummata keenya biratti walumaa galatti namoonni dhimma kana hordofaa turan. Mee ka'umsa fi har'aayyuu kan jalqabnu turtiin mana hidhaa attam ture Jawaar Mohaammad? Turtiin mana hidhaa egaa duuti biyya wajjin hirriba akkuma jaani Oromoo kumaatamootatu hidhame. Kanaaf yeroo namni hedduu yeroo tokkotti hidhame keessatti waan hidhamneef waan addaati jechuu hin dandeenyu. Hiraarii fi dararaa obbolaan keenya jaallan keenya hedduun keessa dabaraniin waggaa wal bira qabnu kan keenya laafadha. Haa ta'uu akkuma hidhamaa hundaatu maatii keetirraa adda baatee bilisummaa socho'uu, bilisummaa dubbachuu, bilisummaa namaa wal arguu, sarbamtee taa'uun. Dhiibbaa guddaa namarraan godha. Haalli nageenyaatii fi haalli biyya keessa ture irraa wal qabatee maatiin keenya baay'eedha kan yaaddaa turanii kunuunfis yaaddoo ture. Nama tokkoon gaa hidhaan dhiibbaa fi miidhaa nurraan gaheera. Gama biraatiin garuu haala biyyi kun keessa dabre keessattuu wal waraansa biyyattiin tun keessa seente irra waggaa laallu darii odoo hidhaa keessa jiraachuu baannee. Nus akkuma warroota biraa gara tokkoon haa taatu gara kaaniin harkifamnee lola kana keessa seennee harka keenya, miira keenya, maqaa keenya dhiigaan faaluu dandeenya jennee waan yaadnuu fi tarii akkuma namoonni hedduun waggaa dhufanii nu gaafatan keerumaa fi waanuma gaariif rabbi gara hidhaa isin geessee waa jechaa turani. Kanaaf keerumaaf jecha achi turre irratti fakkaata. Harki keenya, maqaan keenya fi gochaaf jechi keenya wal waraansa fokkisaa san keessatti hirmaachuu dhabuu isaatiin hidhaa turuun san nu baraareera. Gara tokkoon gaa miidhaa qaba. Gara kaaniin immoo nullee fayyadeera. Akkuma faranjiin jettu partly it was a blessing in disguise gaa. Wanni guddaan jala dabarree as geenyee jirra. Jaallan keenya hedduun carraa kanan arganne. Nuyi garuu rabbiif galanni haa ga'u as geenyee irra jechuudha. Gaariidha. Mee keessattuu yeroo bultii 40 nyaata lagattan sana namni sodaa guddaa keessa seenetu ture. Murtii hamaa cimaa akkasii akkamitti murteessan kan jedhutu gaafiin kaka'aati ture. Kana mee waan nu yaadachiiftoo jiraate gama biraatiin immoo yeroo mana hidhaa turtan uummatni ofii haamilee ofiitii kan jedhu tokkotu dhagahamaa ture. Haalli uummataas akkam ture? Kana lamaan mee walitti gabaabsitii nuti. Egaalli lagannaa nyaataa sun mataa isaatti sagantaa dheeraa fi kitaaba dheeraa kan ba'u waan ta'eef gara fuulduraa barreeffamaaniif kan dhiyeessinu ta'a. Haa ta'u garuu yeroo hidhamte tooftaan ittiin qabsaa'uu dandeessu, tooftaan ittiin dhiibbaa ittiin godhuu dandeessu hedduu murtaa'a. Tarkaanfiin ati fudhachuu dandeessu ofirratti
kanarra kaane haala biyya sunitti deemaa jiru akkasumas haalli hidhamtoonni siyaasaa kun erga gammachuu ayyaana dabalatee namoonni biraan haalli isaan qabiinsa isaanii yaaddessaa waan tureef akkasumas immoo biyyattiin filannoo saniin wal qabatee gara hamatti deemaa akka turte waan hubanneef kanarraa kaanee hamma dandeenyetti dhiibbaa uumuudhaaf jecha kan gara tarkaanfisanitti seenne. Gaachi keessatti mootummaa qofa irratti osoo hin ta'in duratti illee dhiibbaa guddaa godhame beela osoo hin ta'in uummanni keenya kallattii hundaa dhufuudhaan dhiibbaa guddaa guddaan duratti godhee nageenya keenyaaf wayyaa addaa tureef lagannaa san akka dhaabnuuf akka malee guyyaa mara dhufee xiqqaa guddaan abbaan amantii abbootiin gadaa warri. Bifa garaagaraatiin dhufanii dhiibbaa guddaa nurratti godhaa turanii haala ulfaataa ture kan dhugaa yoo dubbanne kan nyaata dhabuun humna dhabnee laaffanne caalaa kan maatiin keenya uummanni keenya xiqqaa guddaan dhufee nutti wayiwaatu dhiibbaa guddaa godhan duraan ga'e haa ta'u gaa sanis irraa annee. Gaarii dhagaa gamboo mana hidhaatii baatanii ni calliftanii kan jedhudha. Gama tokkoon mootummaatu akka isaan afaan qabatan akka isaan hin dubbanne akeekkachiise kan jedhu jira. Gama biraatiin immoo mana hidhaatti yeroo ba'anii mootummaa wajjiniin walii galuudhaan bahanii kan jedhutu jira. Kanarratti maal jettan? Nuyi egaa ittiin namni hedduun hin beekanu fakkaata gaalli itti gadhiifamne. Gara dhuma ji'a muddeet irratti manguddoonni dhufanii. Mootummaan haalduree tokko malee isin gadhiisuu barbaada. Nuun jaanii eega akkas taate nu duris jaalannee ofin hiine. Mootummaan nu hidhee mootummaan yoo nu hidhee hidhamnee teenyaa yoo gadhiise immoo baanee uummata keenyatti makamna jenneeni haaluma kanaan turban lama akkas booda deebi'anii nu gallakkisanii. Haaldureen irra kaa'ame tokko illee hin jiru. Kan callifne fedhii keenyanii namni nu dirqisiises hin jiru. Sababni callifneef qabna. Agartee yeroo mana hidhaa keessa turretti waan baay'ee hubanne televizyiina mootummaa laalla turre manni hidhaa qaalleettii televizyiina qaba jedhamtoonni televizyiina argatu televizyiina san oggaa laallu yeroo biyyattii wal waraansaamaa keessa seentetti namoonni silaa biyya tasgabbeessuu qaban namoonni silaa nagaa buusuu qaban namoonni silaa balaa waraanni qabu hir'isuu irratti tattaafachuu qaban hayyoonni hoogganoonni siyaasaa abbootiin amantii jaarsolii biyyaa warri jettuun. Bifa baay'ee nama qaaneessuu fi nama suu kenneessuun waan lola hammeessaa garii isaanii afaan baafatanii dugugaa sanyii saba tokko irratti yeroo labsaa turanitti baay'ee baay'ee nutti dhagahame baay'ee qaanofne turre akka lammii biyya kanaatti. Inuma Baqqalaa wajjin yeroo baay'ee haasofne turre taa'ii osoo hidhaa keessa jiraachuu baannee nullee akkuma jara kanaatti salphannee waan biyya balleessu dubbanna turre jennee yaadaa turre akkasumas qabsaa'onni gameeyyii ta'anis kaayyoo kaleessa. Itti gadi ba'aniif kaayyoo kaleessa itti aarsaa meeqa kafalaniif irraanfachuudhaan waan osoo daa'imman kanarratti dhumanii osoo dargaggeessi biyya kanaa lola hiikkaan qabne irratti dhumuu osoo qabeenyi biyyaa barbadaa'u gadi ba'anii yeroo xurumbaa lolaa afuufan argaa turre baay'ee nutti dhagahame. Inumaahu akkuma reefu hin jeetti rabbi san jalaan baraaruutti gammachuu qabna turre. Kanaaf tokko kanatti hedduu traumatized nu godhe jechuu wanni achirratti argaa turre. Wanni biraa yeroo san immoo hubanne hayyuun biyya kanaa hoggansi biyya kanaa hedduun keenya haasawu malee wal dhaggeeffachaa kan turre rakkooleen baay'ee mudatan sun osoo wal dhaggeeffachuun kan jiraatu taate hubannaa waloo uumuun waan danda'amuuf rakkooleen sun tarii hin ga'an jennee waayyaannee fi yeroo baanetti. Wanni dursa kennuufi barbaannu dhaggeeffachuudha kan jedhu sababoota biraas qabna wanni callifneef sababni biraa fakkeenyaaf uummanni keenya waggaa lamaaf olola lolaatiin olola diigii cabsi balleessi barbadeessi jedhuun sammuunsaa weeraraa ture yeroo nuti baanisanitti haga tokko gama mootummaatiinii fi gama murnoota biraatiin ololli lolaa lashee haasaan nagaa dhufaa waan tureef. Uummanni keenya xiqqoo boqonnaa argatuu qaba nullee itti baanee daran miira isaa jeequun qabnu kajawuudha jechuun walii galatti egaa dubbachuurra yeroo hiikamne sanitti anguma ammattis yoo ta'e uummata keenyaafis biyya keenyaafis mataa keenyaafis
tarii dubbachuurra dhaggeeffachuu wayya kan jedhudha. Wanni biraa immoo akkuma beektu yeroo hidhaa keessa teessu odeeffannoo gaan argattu waan maatiin dhufee si himu waan namni dhufee si gaafatu si himuu fi waan miidiyaa mootummaarraa dhaggeeffattuun ala odeeffannoo gahaa qaamota garaagaraa irraan argattu hir'uudha jechuudha. Odeeffannoo ati argattu odeeffannoo hir'uu irratti hundooftee yaada kennachuuf tarsiima baasuufis taatee kallattii qabsiisuuf baay'ee nama rakkisa. Yaadni ati dhiyeessitus falli ati dhiyeessus kan hir'ate ta'a jechuudha. Odeeffannoo hir'uu irratti hundaa'ee waan deemuuf kanaaf mari'anneetuma akkuma beektu ganoonni keenya kanaafanis yeroo haasaa gabaabaa godhanii alatti bal'inaan haasa'u irraa of qusachuudhaaf murteessine. Egaa haasa'u dhabuu keenyan uummanni keenyaa fi biyyi keenyas sabni keenyas hin fayyadame jenneeti kan abdannu. Yeroo tokko tokko callisuunis ergaa guddaadha qaba. Saayilans kan bii istiraatejii samtaayimis. Kanaaf bifa saniin hordofaa turre. Dubbiin callisuu kun hedduu nama dubbisiisa nan beeka. Mammaasa gaafa ijoollee tokko na yaadachiisa. Yeroo ijoollee mammaasa tokko ture mammaasatti wani dhiyaatu gurbaatu intala fuudhee warra soddaa waggaa dhaqu. Hiriyoonni maatiin isaa yoo ati waggaa warra soddaa dhaqu hin dubbatini wanni as dubbattu hin bushaayaa nama muufachiisaa warra soddaa offeende gootaa hin muufachiiftaa jedhaniini. Kanaaf innis waggaa warra soddaa dhaqu soddaatitu mana jira. Dubbadhu haasa'ii jettiin hin haasa'uudha. Haasa'ii lakkii haasa'ii hin haasa'u maan haasofne lakkii barii warri keenya waggaa warra soddaa dhaqee hin haasa'ii naan jedhanii. Sababni isaas dubbiin ta'ee hin bishooftii warra soddaa muufachiiftaa hin haasa'ii naan jedhanii jennaan. Lakkiin dubbiin ta'ee natti mi'ooftii rabbi jee haasa'ii jetteen lakkii sitti hafuun haasa'uu jennaan lakkii haasa'ii jettee jedhee egaa haasa'ii jettee. Jedheeti waggaa gadi ilaalu daa'ima fadhiitoo jedhamtu jedhanu bira daa'ima gara boodarra dhalattu ka manatti hafee waggaa ijoolleen tun tiksee jabbii jala deemtu mana mataa'ee waan argatu nyaatu kana jira akkuma kiyya kana jechuun warra dulloota jala taa'ee oduu fi waan nyaatu walitti haratu kana jira mataan isaatiif garaan isaa baay'ee guddata mucaa xiqqaa waggaa gadi ilaalu kanaaf haasa iyyattee reedhanee erga haasa iyyattee. Ilmuma kan akkamii dandeessee deettee jeenyaan kanaaf jaartiin rifattee qaanoofte dhuguma dubbiin ta'een bishoofti afaan narraa qabi jettee ofirraa gadi baafte jedhanii haasa'e jettanii erga gaa haasa'e jettanii ni haasoyina dubbiin teessan hin bishoofti jettanii nu dandeenya malee. Meeqaalee dhagaa callisuu kanaan wal qabatee kan biraa kan ka'aati jiru. Jawaar Mahammad fa'a mootummaa wajjin hojjetaa kan jedhu jira. Dhuguma Jawaar Mahammad mootummaa wajjin hojjetaa jira. Ani egaa miseensa paartii siyaasaati. Paartii seeraan galmaa'ee biyya kana keessa jiru. Paartii biyya kana keessatti lolli furmaata hin fidu jedhee amanaa ture. Kanallee lallabaa ture. Lola hanqisuudhaaf. Duula gooneen hidhaadhaaf mudanne ammas taanaan ejjennoon keenya biyya kanaaf lolli biyya mancaasuu diiguu malee bu'aan qabu jennee amanna. Kanarraa kan kaane namni dhaggeeffatu yookiin jirtu taate mootummaa haa taatu riphee lolaa haa taatu lammii warra humnoota biyya alaa haa taatu kan ollaa haa taatu kamii wajjiinuu haasa'uudhaaf fedhii qabna. Qaama kamiiyyuu mootummaa sii okkotaatu taate. Mootummaa biyya kana bulchuu imaammata isaa irratti adeemsa isaa irratti mormaa turre waan mormaa turreef hidhaa buune garuu hoogganoota mootummaa kanaanis taatu rakkoo dhuunfaa walirraa qabnu hin jiru. Wanni daangaa lafaa walitti dabarre wallolleen hin jiru waan dhuunfaa hin qabnu ilaalcha siyaasaa ejjennoo siyaasaa adeemsa siyaasaa fi dantaa saba keenyaa irratti kan wallolle yoo isaan sirraayanii araarri haa bu'u. Lolli hin barbaachisu biyya kana badii fi kasaaraa irraa hanqifnu yookaan jaan taate waliin haasa'uudhaaf waliin dhiyaachuudhaaf qophiidha. Isaan qofa osoo hin ta'in qaama dhimmina laallata biyya kana balaa irra buute kanarraa nan hambisa. Hambisuudhaaf immoo isin wajjin haasa'uun isin wajjin mari'achuun faayidaa qaba jee kan dhufu kamii wajjin haasa'uudhaaf akka paartiittis akka hoggansaattis nuti qophiidha. Bifa kanaan jirra haga ammatti garuu. Mootummaan dhimma kanarratti sirnaan daniin ilaaf ilaameen taa'ee rakkoo biyya kanaa furuudhaaf
fedhii qabatamaa agarsiisee nu gaafatee hin jiru. Gaafa nu gaafatanitti garuu nu yeroo kamiyyuu mootummaan yaada keenya yookaan barbaadu taate furmaata qophii yookaan ta'uu taate dhaggeeffachuudhaaf yaada keenya dhiyeessuudhaaf qophiidha. Wanni nuti hin goone garuu irra deddeebinee hundattuu kan himaa jirru nuti qaama kamiituu taanee rakkoo biyya kanaa hammeessuu irratti dararaa saba kanaaf uummata kanarra gahu hammeessuu irratti qaama kamiyyuu wajjin hin taanu. Jannoon keenya warra of defendi gochuun barbaachisaa nutti fakkaatu sirna kaleessaas taate sirna amma jiru keessatti ejjennoon keenya sirriitti beekama. Murannoon keenya sirriitti beekama. Wanni masakamnuun wanni nu bituu yoo jiraate dantaa fi fedhii uummata keenyaa qofaa dantaa fi fedhii uummata keenyaa gara fuulduraatti harkaanfachiisu irratti abbaa fedhii wajjin hojjechuudhaaf qophii kanarratti konfidensiidha qabna. Jaarmaa cimaa qabna. Hoggansa cimaa qabna. Ilaalcha sirriitti qabna. Ilaalcha jiddu galeessa ta'ee biyyaa fi saba kanaaf ta'u qabna. Kanammoo kaleessa hoggaa jennu warri nuun dhaga'in kaleessa hoggaa jennu warri tarii mamii qabaatu arra wanni nu jechaa turre sun qabatamaan waan mul'ateef wanni nuti dhiisaa marii wayya hoggaa jennu lolatti deemame biyyuun kasaaraa seena jechaa turre warri nu dhaga'uu dhabanii arra rakkoo kana keessa seenanii arganii jiranii. Kanaaf nuti abbaa fedhe wajjiinu fedhe wajjiinu jaarmee Oromoo haa ta'u kan Oromoo ala haa ta'u abbaa fedhe wajjiinu teenyee mari'annee yaadaan injifannee mo'annee bahuudhaaf gahumsa qabne jennee waan amannuuf abbaa fedhe wajjin gateenya mari'achuudhaaf qophiidha. Mee kanumaan wal qabatee dhiyeenya kana gara Keeniyaa Naayiroobiitti imalte mootummaa bakka bu'oota mootummaa bilxiginnaa garaagaraa wajjin akka mari'atamteedha kan dubbatamaati jiru. Kun hammam dhugaadha? Mootummaan bilxiginnaa Finfinnee jira. Anis Finfinnee jira. Mari'achuu akka barbaadu taate Keeniyaa dhaquun hin barbaachisu. Asumatti mari'achuu dandeenya. Keeniyaa kanan dhaqee dhimma dhuunfaatiin wal qabata. Kana atis beeyitaa. Yeroo achi turetti garuu dippiloomaatonni baay'een jaarmaaleen gargaarsaaf namoomaa biyya kanarratti hojjetan sababa lolaatiin achi godaananii jiranii carraa sanitti deemsa sanitti fayyadame. Isaan dubbisuu odeeffannoo walitti qabachuu danda'ee jira. Akkuma siin jee hojii bal'aa ji'oota 5 eegan bahe kan hojjedhe uummata keenya ka biyya keessaa ka biyya alaa miidiyaatti ba'een dubbatiin malee uummata hedduun dubbisaa ture. Akkasumas dippiloomaatota jaarmeelee gargaarsaa biyya kana keessa jiran mari'achiisuu irratti dhaggeeffachuu irratti hojii bal'aan godhe. Naayiroobii kan hin dhaqe dhimma dhuunfaatiin garuu carraa argadhetti namoota dubbisaan ture. Namoonni tarreeffaman sun tokkollee achi hin turre garuu osoo carraan argame ilmaan Oromoo mooraa garaagaraa keessatti faca'anii jiran kan mootummaa keessas jiran ta'ee kan mootummaa ala jiran carraan argame bilchinni argame oobsi jiraate osoo bakka tokkotti walitti dhufne caayaa takka jalatti walitti dhufne rakkoo Oromoof Oromiyaa fi biyya kanaaf naannoo kanaaf furuu irratti waliin mari'achuun osoo gadandamu taate gammachuu isaa hin danda'u. Carraan akkasii argamnaan warra tarree duraa irratti hiriiru keessaa yaa'anii gara fuulduraa carraan sun hin dhufa jeetiin abdii argadha. Oromoonni walitti dhufuu, Oromoonni waliin haasa'u kan jibbu sheedana qofa. Kanaaf inumaa hoo hawwamuu qaba, hawwatamuu qaba, deeggaramuu qaba, jajjabeeffamuu qaba. Haa ta'u haala amma keessa jirruu fi haala biyyi kun keessa jiruun haalli namoonni ilaalcha garaagaraa jaarmeel garaagaraa bakkee adda addaa jiran walitti dhufanii mari'achuudhaaf haalli hin mijoofne gara fuulduraa hin mijaajeetiin abdii qaba. Ammatti garuu Naayiroobii kan hin dhaqee hojiin reefu siin jee dhimma dhuunfatiin wal qabateeti. Gara fuulduraa Naayiroobiis haa taatu, Finfinnees haa taatu, Minnesotaas haa taatu bakka hundattuu ilmaan saba kanaa, ilmaan uummata kanaa kan saba Oromoo qofa osoo hin ta'in ilmaan sabaaf sablammii biyya kanaa walitti dhufanii rakkoo qaban garaagarummaa qaban caayaa takka jalatti sirnaan taligamanii waliin mari'atanii ni furan jeetiin abdii qaba. Kanarratti akka paartittis akka nama tokkoottis carraaqaa jirra. Jabaanees itti fufna. Gaarii mee egaa Jawaar Mohaammed ati yeroo ammaa kana miseensa paartitii kan KFO-ti. Egaa yeroo miseensa ta'anii akka paartii sanaatti socho'utu jira.
bilisaan akka duraa sanatti socho'uun hafuun hin jiruta. Mee yeroo bilisaan qobaa kee sochootu moo yeroo akka paartiitti miseensa paartii taate sochootu kamtu siif mijataadha? Egaa yeroo aktivistii taatu akka farda ala bulaati. Ala bula beektaa? Fardi ala bulli ka sakaallaa hin qabne, ka lugaama hin qabne, bakka barbaade deetee bakka barbaade bulu. Yeroo aktivistii turre akkas turre. Sun faayidaa mataasaa qaba. Akka feenes socho'uudhaaf, daangeffama tokko malatti socho'uudhe hojii hojjechuudhaaf nu fayyadee jira. Paartiitti immoo ogaa seentu akka farda abbaa qabuuti. Lugaamaaf sakaallaa qabda. Dallaa sitti tolfamu jira. Achi keessatti hojjettaa jechuudha. Lachuu bu'aa qaba jechuudha. Kanaaf kan farda ala bulaa sanis ture akka gaariitti itti fayyadame sabas fayyadeeti yaada. Boodarra immoo gara paartiitti seenee yeroo gara paartiitti seenu calliseeti miti. Mataa kiyyaanis hayyootaa fi uummataanis sirriitti mareeddeetiin ce'umsoota gammaa godhaman ka 74, 75, 91, 2018 keessatti. Sabni keenya shoora guddaa taphate warri jijjiirama barbaadu kan saba biraatis shoora guddaa taphate garuu yeroo maraahu wanni hawwatamee fi wanni yaadame osoo hin taane yeroo cehumsi kararraa maqee faayidaan uummataa guutuutti hin eegamne agarra maaliif jennee ogaa laallu yeroo mara wanni agarru humnoonni jijjiirama fiduu barbaadan qophaa'uu dhabu. Keessattuu bifa jaarmayaatiin qophaa'uu dhabuu isaaniititu paawer baakii uumamaa yeroo kanatti abbuma itti qophaa'etu bakka san qabataa abbaan itti qophaa'ee sun immoo dantaa sabaa osoo hin taane dantaa ofiitiin geggeessu irratti deemaa jechuudha. Kanarraa ka'uun akka Oromoottis ta'ee akka humnoota biyya kanatti jijjiirama barbaadanitti sirna jijjiiruu qofa irratti osoo hin ta'in sirna bakka buusu irratti fuulleffachuun baay'ee barbaachisaadha yaada jiru irra ga'e. Kanaaf ammoo political party jaarmaya siyaasaa cimaa tokko kan Oromoof Oromiyaa fakkaatu kan hoggansaanis imaammataanis tarsiimoonis gahaa ta'e ijaaruun barbaachisaadha jenneet irratti hojjetaa jirra. Yeroo baay'ee zamana ihaadigii siyaasatti ammallee wanti akkasii sun bibbiqilaa jira. Injiru dhaabni biraa tokko injiru kan biyya bulchaa danda'u kan bakka bu'uu danda'u injiru. Paartiin kun yoo bu'ee hoggansi kun yoo bu'ee bakka bakka bu'uu danda'u injiru jaaminiitti dhiyeessu. Wanni kun uummata biyyaa irrattis dippiloomaasii irratti illee dhiibbaa qaba. Kana jijjiiruudhaaf jaarmaya cimaa paartii cimaa jaaruu barbaachisaadha jeetina manaa. Kanaaf gara paartii yaada kiyyatti dhiyaatu kan kaafaa'utti makame aktivizimummaa irraa gara rogeessarraa gara. Hoggansa siyaasatti cehuun waan laafaa miti. Haa ta'u garuu kaafaa'uun baay'ee na laaffise. Akkuma beektu hoggansi paartii kanaa Piroofeesar Mararaa irraa kaasee warra baay'ee hubannaa qabanii warra nama madaqsuudhaaf, nama guddisuudhaaf, nama simachuudhaaf deemanii lugaama baay'ee sitti cimsanii lugaama sitti laaffisu. Sakaallaa illee xiqqoomsa irra kaa'u baay'ee sitti cimsanii dallaa isaallee hin bal'isanii. Akkasumas immoo Baqqalaa Gaa wajjin hoggaa hidhamtu immoo waan baay'ee agarta. Kanaaf kaafamuun akka gaariitti haala naaf dhiyeesse akkan ce'umsa sanii ismuuz bifa ta'een godhuuni. Ammatti uumaan jiru natti fakkaata. Gara siyaasatti waan uumaan guutuutti achi luucaa jiru natti fakkaata. Gaariidha mee gara biraatti darbina. Waraana kaaba biyyattii keessatti. Adeemsifamee amma badii guddaa qaqqabsiise kana dursitee mormaate turte waraanni badii fida malee kan jedhu mormii guddaa dhageessisaati turte. Amma egaa waraanni inni gara kaabaa san xinnoo lash jedheeti gara Oromiyaa keessatti waraanni banamee Oromiyaa keessatti waraanni adeemsifamaa jira. Oromiyaas haa ta'u walumaa galatti iddoo biraatti rakkoo uumameeti jiru. Bifa kanaan waraanan furmaata argamsiisuun ni danda'ama kan jedhutu jira. Gama biraatiin immoo warra kaanitti duullee ebelu balleessinaa kan jedhutu jira. Bifa kanaan waraanni biyya tokkoofis haa ta'u walumaa gala Oromiyaadhaaf furmaata ta'a jettaa gama keetiin kan attamitti xiinxalte? Waraanni rakkoo furuu akka hin dandeenye waraanan humni jilbeeffachuu danda'u yookiin immoo cabuu danda'u akka hin jirre waraanan humni olaantummaa isaa ilaalcha olaantummaa isaa
fe'uu danda'u akka hin jirre ragaa biyya biraa yookiin immoo tiyoorii ilaaluu hin qabnu qabatamaan waan agarreedha. Biyya kana keessatti dhaloonni kun sirna mootummaa kanaa keessatti osoo itti wayii waannu, osoo kadhannu, osoo wanni meeqa itti himamu lolatti deemame. Rakkoo Tigraay wajjin uumame humnaan cabsine jedhamee itti deemame. Hin milkoofne. Humnoonni Tigraayis rakkoo garaagarummaa mootummaa federaalaa wajjin qaban humnaan furre jedhanii socho'anii sunis hin milkoofne jechuudha. Kanaaf sadarkaa amma biyyi kun irra jirutti hooggansi biyya kanaa gara adda addaatiin jiru kamiyyuu rakkoo siyaasaa jiru kana humnaan furre yoo kajaan taate tarii loluma ofii waggaa lama keessa dabran kanaa'u. Ni irraanfatan yoo ta'e malee waan seenaatiin miti kaasaa jiru. Waan seenaa waggaa 20 dura yookiin immoo waggaa 30 waggaa 100 kaasaa jiru. Waanuma dhangala'aa deeggadda ija keenyaan agarre warri immoo lola kana keessa ture qaamaan keessatti hirmaate waan ta'eef dhugatti hoggansi rakkoo biyya kanaa humnaan hin fura jedhee onne isaarraa aman waan jiru natti hin fakkaatu yoo jiraate akka fayyaa hin qabne qofaadha jechuudha. Kanaaf rakkoon biyya kanaa furmaanni isaa lola ta'uu hin danda'u. It's too complicated. Biyyi kun uumama isiitirraa kaasee rakkoolee walirratti qarqabamaa, fe'amaa, dabalaa dhufan keessa waan jirtuuf rakkooleen kun taa'anii yoo carraa mariidhaaf kennamee kan godhamu taate malee hin furamanii. Keessattuu haala amma jirru kanaan biyyi kun loluu hin dandeessu. Biyyi kun this country cannot afford war anymore. Kana namni hubachuu danda'uudha qaba. Sababa lolaatiin diinagdeen biyyattii akka malee daaraa ta'ee jira. Gombisaa jalaan uratee jalaan yaasu ka gubbaa immoo ittiin guutamne sababa lola kanaatiin qoqqobbiin adda addaa irra kaa'ame waan ta'eef diinagdeen akka malee kollaapsi godhaa jira, laaffataa deemaa jira. Yoo siyaasa iyyuu kan irraanfannee waa'ee nagaatiif waa'ee dantaa uummataatu kan irraanfannu taate piraakitikalii akka biyyaatti itti fufuu hin dandeenyu lolaatiin. Lola haga ammaa kasaaraa lola haga ammaa nurra gaheewu irraa dandamachuudhaaf gargaarsa faranjii bal'aa fi gargaarsa rabbiitti nu barbaachisa malee mataa keenyaan keessaa bahuu hin dandeenyu jechuudha. Kan kun osoo jiru immoo gara fuulduraa lola itti fufna jedhanii deemuun dogongora guddaadha. Kana hubachuudhaan lolli gama kaabaa gara nagaatti akka deemuuf tarkaanfileen suutallee akka taate ji'oota dabran keessa fudhataman kan jajjabeeffamanii sirriidha. Mootummaan tarkaanfii sirriitti kan fudhate warri TPLF'is yoo taate tarkaanfii sirriitti kan fudhatanii jajjabeeffamuu qaba. Jajjabeeffamuu qaba qofa osoo hin taane gahaa miti saffisaan gara walhubannaan lola dhaabuu kun gara furmaata siyaasaa fiduu irratti walii galuu irratti achi ce'uu danda'uudha qaba gama kaamaatiin. Garuu biyya kana lolli kan jiru kaaba qofa miti. Oromiyaa kallattii hedduudhaan. Beenishaangul kibba keessa bakka garaagaraatitti ilmaan namaa guyyarraa harcaati kan jiranii waraanni mootummaa fi waraanni humnoota siyaasaa garaagaraa lola guddaa keessa kan jiranii. Kanaaf akkuma kaabatti godhame mootummaan falli kaabatti hin ta'in kibbattis ta'uu hin danda'u jechuudha. Rakkoo kaabatti uumame lolaan furuu yoo kadhabdaate ka kibba furuu hin dandeessu. Humni har'a xiqqaa jettuun boru guddateeti kan argamu jechuudha. Duuba deebinee yookaan ilaalu taate Oromiyaa yeroo nuti wayiwaachaa turre waggaa 4 waggaa 3 irraa aanaalee muraasa lixa Oromiyaa ture kan lolli keessa ture har'a godinoota hedduu waliin ga'ee namoonni miliyoonotaan ta'u lakkaa'amee lakkaa'amu buqqa'ee lafti bal'aan osoo hin qotamin hafee hanqina nyaataa bifa adda addaatiin mudate irratti dabalataan ta'ee jira jechuudha. Kanaaf akkuma kan kaabaa godhe mootummaan gadi taa'ee humnoota Oromiyaa keessas ta'ee naannolee adda addaa keessa socho'an wajjin mari'atee lola dhaabuudhaan gara furmaata walii galaatitti fidu malee gama lolaatiin hin deema jechuun mootummaafis biyyaafis saba keenyaafis kan fayyadu ta'ee natti mul'atu. Walumaa galatti Itoophiyaa keessatti rakkinni waraanaa yoo itti fufee rakkina guddaa fidaa biyya ollaati itti hirmaachisaa kan jedhu dippiloomaasiidhaan kufaati dhufaa kan jedhu waa hedduu kaaftee turte too hin hidhamin dura. Warri si mormanis haa ta'u waa siyaasa ati hordoftu warri morman illee erga hidhamtee booda kaan isaanii Jawaar yaalaw unet nau Jawaar naaf qan Jawaar maaran amma jechutti gahani.
kanaaf kan jawaar jedhe hundumtuu ta'e otoo yeroo sana dhaggeeffanne kan jedhan illee baay'inaan dhagahamaatu ture. Waan fuulduratti ta'u kana attamitti raaguu dandeesse amma teessee yeroo ilaaltu immoo akkamitti hubatta ilaalta jawaar? Tarii warra Dabbayyee, warra Sheek Huseenii, warra Saayidaaboo irraa waan hin dhufeef ta'a laata. Lakkii ani hin raagne itaana irra hin buufanne. Garuu ijoollummaa siyaasa Itoophiyaa tan ilkaan itti cabsanne. San boodas gara Singapore yeroo deemetti biyyoota Eeshiyaa keessatti. Ijoollummaa maaniin wal fakkii biyyoota keenyaatiif biyya keenyaaf biyya sanii ilaalaa ture. Biyyoota akka Sri Lanka, Maleeziyaa, Indoneeziyaa, Kaamboodiyaa hedduu isaanii keessa deemee biyyoonni naannoo sadii kun amma tokko wal waraansa keessaa bahuudhaan gara cehumsa isaanii xumuranii gara diinagdee giddu galaatti cehaa waan turaniif hedduun faasineetir ta'ee qorachaa ture jechuudha. San booda immoo yeroon gara Ameerikaa deemee yuunivarsiitii yeroon turetti tiyoorii siyaasaa keessattu kompaaratiiv pooliitiks jennuun akkasumas madda wal dhibbeelee sabootaa, madda sirna abbaa irree, madda lolaa waliigalaa hedduu irratti barnoota gaarii hayyoota ciccimoo jalatti barachaa ture. Kuni waa'ee siyaasaa irratti keessattuu siyaasaa biyya keenyaa irratti hubannaa gaariidhaa kenne. San qofa osoo hin ta'in biyyoota akka Awurooppaa bahaa, akka Yugoslaaviyaa fa'aa, Sooviyeet fa'aa turan keessa deemuudhaan akkaataa biyyoonni sun impaayeroonni sun itti diigamanii fi san booda wal waraansa ta'ee fi san booda ripablikoota uumaman akkasumas immoo fincila kalar rivoluushin jedhamu kan sirna dimokiraasiitti ciniinsanis qorachaan ture. Biyya Indiyaattis deemuudhaan akkaataa itti qabsoon nagayaa hojjetaa turee fi sirna federaalizimii isaanii qorachaan ture. Kana hunda immoo yeroon qoradhutti biyya keenyaan walitti qabeetiin ilaalaa ture. Kanaaf waa'ee biyya kanaa karaa biyyi kun tarii itti deemuu dandeessu tilmaamuudhaaf hubannaa gaarii kaayadheen ture natti fakkaata. Barnootaanis muuxannoodhaanis hubannaa gaarii waan hin godhadheef kanarratti hundaa'eetiin xiinxala kennaa ture. Xiinxalli sun keessattuu yeroo qabsoosanitti hedduu nu fayyade. Booda garuu waa lama yaadaa turre tokkoffaa sirna ihaadeeksan dadhabsiifnee harka kennisiifnee jijjiiramatti galchuu ture. Sanirratti nuti nu milkaa'ee jira. Xiinxaluu sanirratti hundaa'uudhaan ammoo cehumsi kun akkaataa itti deemuu qabu irratti yaadota lafa keenya karoora lafa keenyatti ture. Karoora sanirraa yoo kan maayinu taate rakkoolee uumamuu danda'an dheeraat turre. Keessaanis ifattis gama miidiyaatiin dheeraat turre. Akka hiree ta'ee cehumsa sana hadiidarra qabsiifnee deemuudhaaf hin dandeenye. Warri immoo cehumsa san hoogganuun akkaataa nuti hubanneen hin hubanne jechuudha. Kanarraa kaaneeti rakkoo kana keessa kan seenne. Wantoonni an dubbachaa ture sun dhugaa ta'uu isaaniitti an ittiin boonu kanan je'ee ture je'ee ittiin boonu ittiin of jajuun barbaadu dhugaa ittiin hin gadda. Yeroo mana hidhaa turettis ijoolleen ati akkas jechee turtee hunoo kun raawwatameera yeroo jedhan eegan ba'ees kilippii adda addaa sooshaal miidiyaa irra deemu hoggaan laalu nan gadda. Akkuma jedhamu nama hoggaa waan inni dubbate takka dhugaa taatu yoo argu arrabni kee gurraacha jedhaniiti xooxiffatu yookiin immoo qeequ duri arrabni kiyya gurraacha jee yeroo daawwitii keessatti illee of ilaalee ture arrabni kiyya gurraacha miti. Haa ta'u garuu dhiiroo biyya kana ittiin farrisee saba kana biyya kana uummata kana ittiin farrisee jee yeroo itti nadhagamu I regret actually wantoota tokko jechuu isaaniitti. Dhugaa ta'uu isaaniitti wanni an tilmaame dhugaa ta'uu isaaniitti ittiin boonu ittiin hin gadda dhugatti. I wish wanni an jee osoo ta'uu baate. I wish wanni an jee suni faallaa sadii ta'ee biyyattiin tun lola keesseenuu dhabdee biyyattiin tun gaagama keesseenuu dhabdee osoon tilmaamni kiyya dhara ta'ee biyyi kun garuu rakkoo kana keesseenuu baattee karaa nagayaa irra kan deemtu taateen irra itti gammada ittiin hin boonu. Ittiin hin gaddaa'u yeroo baay'ee osoo hin dubbachuu baadhee tarii ittiin farrisee yeroo itti yaadu jira.
Hermana biyota adada warana Ethiopia ke sette adim sefa mke sa ertra da balate. Hermana isan Ethiopia ke sette godan kane me akamiti ilalta badi akami gesise akamiti intalte ke sette domana hidati bati. Ega biya kan ke sette wani halamun dan denye biyon hedu harga galfatani jirani. Garu biyon hara kuni chapsani lutun senne. Biyota kana nuti rakkotenya dirre siyasarratti furu dadabulan gara dirre waranatti daku kenyan biyota heddu gara dimma keso kenyatti affere wani watamu qabu wal waransi kesatu biya hiyesa kesatu godamu oson jalatin gargar sabiya la si barbaachisa sponsor biya la si barbaachisa mali fi lolu dafis le challo gahan kabdu me shawara la sin kabdu kanaf biya rarratti irkatta kanaf biya latra kasi gargaru ga demtu ufuma balbala banatta yechura kanafi tigafatamumman badin kanjiru kan biyota ala biya kenya kesa senani tibiti nutu ballese nutu wollole nutu waranat senne balbala fodda kenya gidara ure kaba mana ure kallatti hundan qillense akanu kesa senu gone humnota biya la ofit sensemne kuni kana dura amanun barbaisa it was our fault it was our own making wan namni ana kambe kutti namni okimo biyi humnan danga biya tana capse sene natimulatu kabradi si gara sudani namma gara fashaga du fani leotate oso biya kana keselo li jiraachu bate bifasani bi batani du fun injira su ture chura kanaf wanni hogansi biya kana kama gama nanjiru kami yu amane fudachu kabu nutu balbala nutu sensa sake ofit sensa se tokko kana lamma fa wonni hubatamu qabu yero ammatitti kesattu yero walwaransi biyeto kesattu umamu akka duri meti yero duri biyeto kesattu walwaransi ka walwaranus humno thagoda motum ma fi revelola lamma sadi akka sindabru ture akka sosi mo warra kana ka gargaru external sponsors worri jannun biyoto murasa ture yero lola kabana mo mal janka cold war jamu kana block mala ture block war lita ture ka war baha so war sobeti ture jar mala man kana sena ture chura all rice bi ibra gargar seyo ka kenu tate aja juma fi ka jel fama humno salamani tin kenna ture amma kasimiti amma gota di demmen so domman da berkana ke setti biyonni heddu dina geji dugalesa arga tol guddachu dandani jirani kana ra kan kae humna fedi hawi influence isani dibba isani nanno addadarret baballi facchu dandetis fedis ummata dufani reni yechura kanarra ka kae baqyate jira yerobi yetokketet lolli tokko egalu humni biya ala sponsorata e lolade mu kana humno addadda sponsorata e hirmachu barbadu fi danda heddu lakoy sandabala dufe jira yechu kuni maluma biya keesatille sponsor re ala akan mahdumata demun biya keesatille entrepreneurs yechu wonri yenun worri lola keesatirmatu la koista dabalat kan demu kuni rakko uma rakko ni umu mali arar su ville la ko lolu masanu addambe ku enu to enu lola yette addamba ha chu ville yeroti sidubutu ira wonni amma fakenya syrianis libianis yemenis wogga ku dan bodas garen tokos mochu dadabe yokimmo araramulle dadabanif sababa sponsor ribi ala kun bal ata ba yata demu fiyachu malif humno ni biyekesa ni araramno so kajanta dew worri ala isan gargar sun yone yemin araramun bayina matulfata tatam kana kesetti tatamni kun maluma adda goda civil war bara kana kan durat radda goda dur adera dogga kulanis didama sadera tumale yoki motumman erana yoki humna isa mormutu raana bifatakotokotti biya fotokfete biya braja arrata yokimmo motumma jiru garagalche kofi kabata bifakanan deemama amma kasimti indla civil war kesa senta lola tokkolle tokkomwanne kaimmo hinchamne kesa senta yechul kana gara fulduralle ballina ratti marenna kumbayena mayaddessa emane da siron turetti karin dubisa turefi kanin trendi namma adunya ratti argaji ruskana kuni gara biya kenyatti le dufa jira dirsa isa dume si sanatti mulata gamanatti dufa de majira kana hubatani hayyon hoggansi biya kana ofe gannodan demun barbaachisa
amma carraa qabna hamma tokko gara hoggansa biyya kanaatiin hoggansa adda addaatiin balaan lolaa waan hubatamaa dhufe natti fakkaata. Akkasumas immoo humnoonni ispoonsar jennuun biyya alaa jiran atliist ergan bahee hedduu isaanii dubbiseen jira. Wal waraansa itti fufsiisuu irratti hagas mara fedhii akka hin qabnee fi araarri yoo qabu taate baay'ee akka hin jibbineen kan hubachaa jiru. Carraa kanatti fayyadamnee balaa as deemaa jirurraa sabaa fi biyya keenya baraaruun baay'ee baay'ee barbaachisaa natti fakkaata. Garuu lolli Oromiyaa keessaa fi bakka adda addaa jiru yoo hin dhaabatiin kan kaabatti yeroo dhaabate kun furmaata waaraa osoo hin argatiin yoo ka deemnu taate yookiin immoo lolli biraa yoo ka eegalu taate daran humnoota amma harka naqatan caalaa humnoota biraas naqachaati kan deemnu. Akkasumas waldura dhaabbannaa Raashaa fi warra lixaa kunis babal'ataa babal'ataa yeroo dhufetti dhiibbaa ji'oopolitikaa irratti qabaatu qaba. Kun osoo dirsaan kun asiin geenye dafanii mana ofii kabachuun fi caayaa ofii jalatti furmaata barbaadachuun barbaachisaa natti fakkaata. Meegaa furmaata kana argamsiisuudhaa fi National Dialogue Beeraawwi Mikakkir kan jedhu tokko jalqabneeti jirra kan jedhu karaa mootummaa bilisaginnaatiin kan dhaga'amaa jiru. Addi bilisummaa Oromootiif immoo KFO'n yeroo dheeradhaa fi mariin biyyoolessaa kan hunduma hirmaachise ni barbaachisa jedhaati turani. Kan amma bilisaginnaan qopheesse irratti garuu KFO'n hin hirmaannu jedheera kan jedhu komiitu jira gara mootummaatiin. Kanaaf kaname attamitti ilaalta KFO'n kan mootummaan qopheesse kanarratti hirmaachuu maaliif hin barbaanne? National Dialogue kan jedhamu kun yookiin Beeraawwi Mikakkir kanumti jedhamu kunuyyuu bifa kamiin adeemutu irra jiraata bu'aa qabeessa ta'uudhaaf jetta? Egaa nuti akka KFO'tti marii biyyoolessaa hirmaannuu hin barbaachisuu hin jenne. Mariin biyyoolessaa ajandaa keenya. Ajandaa waggoota kurnaniif KFO'n fi keessattuu Piroofeesar Mararaan dubbachaa turedha. Akkuma yaadattu furmaanni biyya kanaa yeroo Mallas jirurraa kaasee furmaanni biyya kanaa mariidhaan marii waliigalaatiin mootummaa waloo dhaaburraa dhufa jaayetti kan dubbachaa ture. Yeroo nutis yeroo jijjiiramni kun dhufu kan yaadnee fi karoorfanne marii biyyeessaa gochuudhaan rakkoolee siyaasaa garaagarummaa siyaasaa humnoota adda addaa gidduu jiran mariidhaan karaa qabsiifnee waliigaltee biyyoolessaa tokko uumna jenneeti kan yaadaa turre. Kanaaf ajandaan marii biyyoolessaa ajandaa keenya ajandaa nuti yeroo hedduu dhiibaa turre nurraan fudhatamini. Turtus erga aduun dhiwu kaates taatu mootummaan fudhatee ajandaa ofii godhachuu isaatti itti boonna. Garuu immoo mariin biyyoolessaa akkaataa sirna ittiin deemsifamu qaba. Marii biyyoolessaa hoggaa jedhamu sadarkaa lamatti godhama. Tokko waliigalteen siyaasaa gara lolaatti osoo hin seensisin, garaagarummaan siyaasaa lolatti osoo hin seensisin, garaagarummaa san dhimmoota irratti wal dhibdeen jirtu san mariidhaan furuudhaan lola hanqisuu preventive measure kan jennu lola hanqisuudhaaf itti fayyadamuu dandeessa. Tokko immoo kalammataa immoo yoo marii biyyoolessaa godhuu dadhabdee rakkoolee jiran san mariin furuu dadhabdee yookiin yeroo dhabdee hanqattee lolli dhoohee wal waraansi bal'aan erga godhame booda erga lolli sun dhaabatee irraa kaastee tokkoffaa dhimmoonni lolatti nama gareelee geessan sun sirna irratti maratamee furmaata akka argataniif akkasumas immoo miidhaa fi madaan lola keessatti uumame akka qooruu fi akka wal'aanamuuf lola booda marii gootaa jechuu post war reconciliation process kan jennu. Kanaaf mariin biyyoolessaa yookiin lola dura godhama yookiin lola booda godhama yookiin wal waraansa dura godhama yookiin wal waraansa booda godhama. Mariin biyyoolessaa wal waraansi osoo geggeeffamaa jiru godhamu hin jiraatu jechuudha. Bu'aas buusuu hin danda'u. Akkuma aadaa keenyatti yoo fudhatte dargaggeessi lama yoo kan wal falaxaa jiraatu taate dura dargaggeessi lamaan sun akka wal dhaanuu wal rukutuu dhaabu gootee eega adda qabde adda qabu waan jedhamu jiraami jidduu seentee eega adda qabde booda gara caayaatti fidda malee osoo isaan alatti wal tumaa jiranii wal waraanaa jiranii jaarsi caayaa jala taa'ee isaanii wal tumu alatti dhiise jaarsi caayaa jala taa'ee hin mari'atu. Dura
dura walitti bu'iinsi sun wal lukutuun sun dhaabatuu danda'u dhaqabaa jechuu. Kanaaf akka harduree tokkoffaatti kan keenye mariin biyyoolessaa bu'aa akka buuse yookaan yaadamu taate lolli dhaabbachuu qaba. Lolli siisfaayar kan jennu irra gahamuu dhaqaba. Kan kaaba biyyattiitti godhame lola dhaabuu yeroo osoo hin taane lola dhaabuu amansiisaa ta'e. Comprehensive negotiated ceasefire itti cehuu danda'u qaba. Akkasumas immoo Oromiyaa keessaa fi naannolee biraatti Beenishaangulis naannoo Gumuzis dabalate mootummaan humnoota waraanan isaan lolaa jiran wajjin gadi taa'uudhaan walii galtee lola dhaabuu godhee humnoonni lola keessa jiran kun danqaan seeraatii fi danqaan bifa adda addaa irra jiru irraa ka'ee affeeramuu danda'u qabanii erga isaan dhufanii boodadha malee mana guututti malee mana hir'utti. Marii godhachuu hin danda'amu kanaaf isaan dhufuu qaban kan jedhu aalduree kan keenye kan lammataa immoo hoogganoonni siyaasaa koree hojii raawwachiiftuu keenya keessaa kakkaanoo arsaanii kan amma diree dhawaattidhaa jiru hoogganaa baa'u hedduu dabalatee hidhaa waan jiraniif isaanis gad lakkifamuu qabanii maaliifii marii kana keessatti hirmaachuu qabu. Sadaffaan immoo marii biyyoolessaa wanni jedhamu kun naashinaal daayaaloog wanni jedhamu kun ijaarsummaa jechuu waan biraatii miti. Yeroo immoo jaarsummaa caayaa jala teessu sirnaa fi jaarsa dubbii si ilaalu gama hundatu walitti lakkaa'ata malee tokko qofa lakkaa'ee dhufee sirna illee tuumee dhufee yoo ka deemu taate suni jaarsummaa ta'uu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf marii biyyoolessaa kana qaamni geggeessu sirni ittiin geggeeffamu illee marii irratti. Hirmaannaa qaamota hundaa irratti hundaa'eeti kan deemu qabu. Haldureelee sadeen kana keenye malee nuti marii biyyaalessaa biyya kanaaf akkaan murteessaadha akkaan barbaachisaadha jenneeti kan amannu. Lolli dhaabbatee kan hidhaman hiikamee mariisisaan gama hundaan fudhatama qabu yoo kan argamu taate hunda dura kan teessoo sana irratti argamu nuhi. Wanni garuu ergaan dabarsuu barbaadu. Mariin biyyoolessaa it's a silver bullet akka rasaasa takkittii qawwee keessa jirtu takka dhukaafnaan kan biraan qabaattu. Mariin biyyoolessaa takkittii bannaan sanuummoo jalqaba irraa bannaan deebitee kalammataa godhachuu hin dandeessu. Kanaafi mootummaanis ta'ee warri kun gara kanatti marii fafakkeessaa marii ajajaa xixiqqaa fayyadutti fiiguu mannaa. Dhuguma yoo biyya kanaaf kan yaadan taate dhuguma wal waraansi kun lammuu akka hin deebine kan jiru akka dhaabatu yookaan barbaadu taate dhuguma diinagdeen biyya kanaa kufee biyyattiinii fi uummanni keenya rakkoo kana daran hamaa keessa akka hin seenne yookaan barbaadamu taate xiqqoo gadi dhaabbatanii dursi biyya kanaa piraayoritiin biyya kanaa guddaan lola dhaabuu waan taateef lola dhaabuu irratti otoo fuulleffatanii gaariidhaan jedha. Gaariidhagaa walumaa galatti biyyattiin waraananii dinagdeedhanii akkasumas gama hawaasummaatiin rakkoo guddaa keessa akka jirtudha. Jawaar Mohaammed egaa akkuma jedhee warri siyaasatii ooftu jaalatus hin jaalannis warri si hordofaa jirus inni waayee tokko hojjataa furmaata wayiitiin as bahaa jedhameeti egaa kan eegamaati jiru. Mee akka Jawaarittis haa ta'u akka KFO'tti walumaa galatti mee walitti haa qabnu. Rakkoo biyya sana amma muudatee jiru sana keessaa ba'uuf furmaanni maali jettee lafa keessa? Furmaanni nama tokkoof ijaarame tokkoon dhufu hin jiru. Rakkoo kana keessaa kan ugalche ilaalcha akkasiiti. Furmaanni nama tokkoof ijaarame tokkoon garee tokkoon dhufu hin jiru. Kan qabnu rakkoo walooti. Kan keessa seenne gaagama walooti. Kan keessaa baanus waliin jechuudha. Kanaaf. Hunda dura rakkoo namni tokko gareen tokko nuuf fuura jiru irraa bahuun barbaachisaadha. Rakkoo walootiif furmaata waloo barbaadu irratti fuulleffachuu qabna. Nuyi egaa akka KFO'tti kan amannu yaadni nuti qabnus kan itti ciccinee deemnus akkuma reefu siinjee hojiin hunda dura lola dhaabu irratti fuulleffachuu lolli dhaabachuu baannan lolli immoo kan dhaabatu mootummaan. Amma booda biyya kanaaf lolli hin fayyadu. Amma booda lolaan olaantummaa garee tokkos haa taatu sirna garee tokkoo gad dhaabuun hin danda'amu. Kana booda biyya waloo jaarree yookaan jedhamu taate marii walootiini jee yookaan amanu taate kanarratti hundaa'ee qaamota qawwee wal lolaa jiru wajjin lola dhaabee qaamota ilaalchaa wal lolaa jiru wajjin immoo gara hunduma keenyaa gara
tokkotti sassaabamne kan mareennu akka taatu taate biyya kanaa furmaata qaba jenneeti kan amannu. Hamma dandeenyetti akka Jawaarittis akka Kaafaa'ottis biyya kanaaf nagaa biyya kanaaf tasgabbii biyya kana qilee ishiin buuteerraa of duuba deebisuudhaaf tattaaffii guddaadha goona. Kuban sila jechaa ture biyyi kun akka otoobisii irraan gadee osoo deemtu qileetti deemte goommaan lama qilee seenee goommaan lama karaarratti hafeeti. Waggoota ji'oota shanan dabre kanatti waggoota afran dabreef karaa dogongoraatirra saffisumaan oofamaa turte. Amma garuu egaa goomman lama qilee seenee boodallee taatu fireenni waan qaban fakkaata. Fireenni qabuun gahaa miti duuba deebisuu barbaachisa. Kanarratti mootummaan qabatamaan murannoodhaan biyyattii qilee irraa duuba deebisuudhaaf tarkaanfii yookaan fudhu taate. Nuti gahee keenya akka mormituutitti akka lammii biyya kanaatitti waan beenuun waan dandeenyuun hirmaannee balaa as deemaa jiru rakkoo hagammaa jiru madaa hagammaa jiru wallaanuudhaaf balaa gara as deemaa jiru immoo baraaruudhaaf hanqisuudhaaf shoora keenya taphachuudhaaf qophiidha. Gaarii dhagaa gara dhumaatti dhufneera. Ragaa neeffati intarviiwuu goonuu qe'een Oromoo hedduu gubataa, qabanni gubataa, namni hedduu ajjeefamaa, weerara guddaatu adeemsifamaa jira. Meegaa gaarraaf kanumaan haa gabaabsinu garuu otoon hin dubbatin otoon deemuu baadhe kan jettu yaadni jiru yaada qabdoo jiraatte itti da'eetii walumaa galatti uummata Oromoos haa ta'u warra sabaaf sablammoota warra si hordofaa jiran biyya keessas biyya alaatis jiran. Ergaa'oo qabaattee dhaamsa'oo qabaattee waltajjiin kan keeti Jawaar Mohaammed. Oromiyaanis ta'ee Itoophiyaan gaagaama akka yeroo ammaa keessa seente kana seente hin beeytu. Balaa riisk deenjar amma isii fuuldura jirullee agartee hin beeytu kana sirriitti hubachuun barbaachisaadha. Uummanni keenya dhumaatii rakkoo buqqa'iinsa amma keessa jiru kana keessa bahuudhaaf hojii guddaadha gaafata. Ammagaa anaaf baqalaanis gara biyyoota alaatti deemaa jirra. Biyyoota alaa keessatti uummata keenyaan wal dura teenyee waliin mari'achuudhaaf, dhaggeeffachuudhaaf, waan nutti mallate itti himuudhaaf garasitti deemaa jirra. Egaa kan qaamaan agarru qaamaan kan agarre immoo miidiyaadhaan dubbisaa waan dandeenye saba keenyaa fi biyya kanaaf gumaachuudhaaf dhufaa jirra. Gaafilee hafanii fi yaaduu saafan immoo waltajjiilee sanarratti bal'inaan kan itti deemnu ta'a. Wanni ani jechuu barbaadu saba keenya galateeffachuuf gargaaras deemnu. Sabni kun saba galataati. Uummanni kun uummata galataati. Yeroo hidhaa jirtutti wanni yeroo baay'ee yaaddu kaayyoon ani hidhameef, uummanni ani hidhameef na duuba kaayyoo san dhiisee tokkummaa isaa jiigee jira moo cimee itti fufe kan jedhudha. Uummata keenya guyyaarraa 20 dhufee nu gaafataa ture. Erga baanes bakka eenyee walitti cimee jabaatee daasporaan isaa taatu kan biyya keessaa jabaateeti kan agarre. Kun hedduu nu boonsa. Mana hidhaattis akka laaftutti ilaallu, akka hin cinqabne, akka qalbii takkaan kitaaba dubbifnuu fi barreessinu nu gargaare. Kanaaf uummata kana galateeffannaa. Galateeffachuu qofa osoo hin ta'in yaaddoo isaa, hawwii isaa dhaggeeffachuu barbaanna. Nuyis yaada keenyaa fi karoora keenya akka paartiitti dhiyeessuudhaaf kan sochoonu. Sanarratti egaa gaafileen dabalataa hedduu akka jiranii yaada. Ka dandeenyu hin deebifna. Kan haqqanne immoo akkuma dur rabbitti kadhanna. Kanaan waa ga'uun jaa galatoomii dhageenye. Hedduu galatoomii. Atis Jawaar Mohaammedii waan dhiyaattee ibsa bal'aa nuu kenniteefi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaatiif dhaggeeffattoota keenya kan gaafataa turtan, iyyaafataa kan turtan Jawaar Mohaammed wajjiniin turtii bal'aa goone. Turtii bal'aa goone irraa hubannoo guddaa akka argattanii abdii qabna. Gara fuulduraatti egaa ammas deebinee Jawaar Mohaammed isinii dhiyeessina jedheen abdii qaba. Waan amma ammaatti nu wajjin turtaniif hedduu galatooma. Amma ammaatti kan isin keessumsiisaa ture Dajanee Guutamaatii ogeeyyitoota teeknikaa wajjiniin ta'uudhaan sagantaaleen OMN biroo itti fufu nagaan nu tura.